Asyama akan dawo to kenya ku media bilisa ummata satelit televisyen Ethiopia ti ode sale torban kana akan sembrango ana disu ababati ode sale kenya torban kana filande kesa na noromia gurina arsia ana sire bakada karra jere mutti gare mutu mashror ke summa faraji abau shanen kan warana bil summa oromo of injeru bito desa rasade para kumala maaf kuda ja mana mati to coach apsi senun abba mati waita ajje sun na mala mama desu sa madden kenya nan dicara tibba kana himani jiru dawo kana akatar triata. Nahanno Oromia godina arsi anasre bakka adda jarraj namutni gare mutu manshuro kesuma farraje abaw shanen kan warana bilisuma oromo ofinjedo bitote sa kur saddet barakuma lama afkuda jah mana namato ko cap sesenun abba mati ajje sunna mota lama made suma denkinyana nicharra himaniro nahanno Oromia godina de gara gara kes gare mutu manshuro kesuma farraje abaw shanen kan warana bilisuma oromo ofinjedo yero gara gara mid alamire nagara rawatun ajje sun kan made sun kanimmo butum malaka humna wal gafachun darawasa nan qabsaf jedu retraw we tarawatu nimulata garen kun godina arsia anasre bakada kara jedemut gocha badi sa rawaten abba mati to kwa jesun namala mammo made su sa madden kinina nichara imeniru amma kale de ngatta asi kara mu kare mu jedenu mai en ko jendu ma anya anya de ma sinani ikisani sinani elojini da wata di jalin sinani apa kanalan namni sarit dile go nabat dile buke dile go maande ade tima juru sabani nisha ganda umta sabani khana ke sabani deshida jani ayan dibida mariyo goda ihan kalam jere kulat bu ayin dile gafta ko umani mahari ke akare ta ani manu ne ideni ni har mo nyanu ani kulla ye yana ekati sanan dibe Anecchal ganda marfe jedhamu keessatti badarbe dargaggoota tokko garee mootummaa shororo keessummaan farraje abaw shaneen waraana bilisummaa oromoo ofiin jedhuun qabamuun hawaasni irratti hirmachuun harkaa baasuun maddeen keenya kun himani jiru. Amolem bulchisaas ne nageenya naannichat argaman gocha badi kareen kurraawatu ret hangamat eddo sanan akani wanjaran kaninjire taun amni ole qamole kanne ilalo akkabus ake kanero bulchis kanjira tori sininjira kunjiru isocha namandu pare amalem chikare chibe nanu do ni anime yobi elegina vitta batani okinu ayat kita batani kami menjadi kota negara kami menjadi baka ni Anak kena mihatu tu, anak malu ni kita. Anak, kalau aman nampi bujuk ada dua anak nampi, sama macam ni. Berani, bukan kata ni, ganjaran kata ni, dorani, gawah, urut dorani, kena nampi. Ini ni mizuru tu, mizuru tu. Akan macam orang macam, mutu man ni anak kena halal, mihau betul. Mutu man anak kena hubati, tak kata kubur. Umur nama, baka, akan bukuri, tak banyak pula.
Odessa le Kenya Cameroon Ryan it's biya gunna shwalita anama te jidunanno kori izijafa dulam sesotra yecha fudatani hojumno tabadi barbade sum bojuno jetame itigata man kuta warana kone danyacho bekkale tibekana imanijru yare dadete dabla takaba Ryan itisa biya godina shwalita ana ammayya tijidwala ananno koricha izi jafati dula misensonni rayicha fudatanini hojin hum no tabadi barbade sufi boju hojjetamu itigafataman ajaja kutawarana kononel danyacho bakala kan dubatan yota u Ryan itisa biya godina shwalita ana ammayya gandadalle dankaka dabalati gandota garagara kesatti nagenya wasa boresa kantore gare shururke sa aba o shanira titar kafi fudatamira jede jiram aka kolonele da nyacho ibsaniti rayichi humno ta nagenya bro wajjinta un guya kalesa tar kafi fudatamene taban ala tasifamu da kanimem yero garagaratti yani ararafi nagenya busu yachafi refi dubatti jecha kanturefi ummata dirqisisuni samafi ajjesa kanture garen shoror kesa aba o shani tar kafi rayan ittisabiya irratti fudacha jiru damdamachu dadabe bittinna a jirachu ittigafataman ajaja kuta warana kornel danyacho bakala dubatanim umarattisi guyar akofa tar kafi rayan ittisabiya edicha jiru godine shwalita an ammayya gandadalle kaka dabalate godinota garagara kesatti fudaten misensonni garicha kudalama boji amu lama ajjefamu meshan warana dumfa ke lashin saddet boji amu brenin lama boji amu fi meshan warana dubatti afasa di boji amu fi akasmas tarkafin garicha irratti fudatamu cime kanitti fufutau ittigafataman ajaja kuta warana kononel danyacho bakalan dubatani jirum gamabran godinu makana ana drenchen ni ganda buyama rogetti gareshani awasa darara turerratti tarkafi ima kendo mina kamole nagenya bro wajjinin rayan ittisabiya fudaten idattonni shani keddu barbada uda rayan ittisabiya kanipsem maddiodu kana rayan ittisabiya tin odessa le kenya kambro godina walla galita ana rutti erum matafi kendo mina kamole nagenyan huji operation tasfamin dina retter kambe fudata musa wajjire policy anicha bixe jira dot kana akatantu yata Godina walla galita ana harotti erumata fi kindomina kamole nagenyatin hojin operationi tasfamen dinaratti tarkafi fudatamu wajjire policy ani chabekse mina walla galita ana de garagara gare motumman soror kesumma farraje qabawshanen fin worana bilsumma oromo fin jedu hawasa nagarat ajjecha samicha dara heddu ranga ture fin hawasa keb qabenye sarra gallakki sun gara magalo ta ormiya iddo wambra bagachu satlera atomale yoroma kana erumata Kendo mila kamole nagenya oji operasyon ita esamun di narrator kant futatamu hima bijra. Kulina wala galita ana arut erum matap. Kendo mila kamole nagenya oji operasyon ita esamen di narrator kant futatamu sa wajir polisi anica biksira. Tarkanfi guya toko dura futatamen misensoni garica ajifamu mishan klasin toko mishan budetafa toko rasasni klasi kudashani rasasni budetafa boja musa polisi anica biksira. Ogana wajra polisi anicha inspector brown itu ku akke menit erum matafi kindo mina kamone na genya operation ita samen dina retter kan di fudata musa dubata niru waran kenya ma nanaru al na genya ta tagabara ero kan era natti oye zagari kira mukis awasi sama wantota amma bawshane juwal tabate dararan garagara ratra wata majuru sana jibi awasi to de fanno gahanu kenna jiraju Kabatama wama mat social media ratar kita kun, di sana mau wasar raro kun, terkampi gara-gara seru gara-gara pura cajir lah. Amat itu buat juru angkun ni Malaysia was tu pergi tu, tapi baka gara-gara tu, si nada berani beri kuma satu mau kuma dia mau kuma pertama ada baju ruang deh, fawas si amma omi pikan bandar dan dia jangan jero, nunggu kerap batera notis rakyat sebiji aja ni, polisi ni kenyas, mulia jual kabate, jajan serna jual kabate. Kendom negara jira jira, hoji kana rati kutan no jira, kutan no ranti dente na wani danda amnin jira jira. Kana mokan nunggonu, wan braf, tuntani siasa braf tuntani, kayun kenya heramo tumat do tegura, polisin gel misas kayun sas heramo tumat isura wan tevi. Kana rati wari kama barbadi, upele kope jira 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 kana di bada nano kenya ratam wayat desan, kara kaminu jira jira jira. Kara kaminu kandu kope jira wan tevi, di sufi lamata.
baadiyyaa keessattis bakka garaa garaatti socho'uun akkuma amma sooshaal miidiyaa irratti amma xiqqaase kana yeroo garaa garaatti qabataman maxxanaa jiru kana deemne baadiyyaa keessatti tarkaanfii fudhannaa irras boorisi dhufu jechuudha. Ammallee bosona keessa jiru jechuudha. Irrallee milkaa'uu dandeenya ijoollee jiru waan ta'eef dirqamarra hojii kana hojjechaa irra jechuudha. Mootummaa Shororo keessummaa Farrajee Abaa Oshanee kan ofiisaa waraana bilisummaa Oromoo ofiin jedhuun waliin ta'uun qaamolee saamichaa fi nama bulchiisaa turan irratti seeratti dhiyeessuun tarkaanfii fudhatamaa jiraachuus dubbataniiru. Amma wanna kana wajjin wal qabatee galmee torba kan nuun qorannee jirru jechuudha. Akkataan raawwatan horii namaa baasanii mana namaa geessanii kaa'u dhoksu horii namaa hatu jechuudha. Hidhatee kan socho'u jechuudha. Qaamaan gareen socho'utu jirti. Maqaa Abaa Oshanee dhaattee mandara keessa deemtee kan isaan godhan jiru jechuudha. Harka caalaan isaanii isaanuma jechuudha. Maqaa isaanii dhaachuu qofa otoo hin taane isaanii kan irratti hirmaatu. Galmee kana keessa amma galmeen 6 murtoo argateera jechuudha. Namatti waggaan 7 murtaa'ee jira. Namatti waggaan 4 murtaa'ee jira. Hanna loon horii qote bulaa baadiyyaa keessaa jechuudha. Yoo birrii adabanii inni dafee birrii sana dhiyeessutti horii isaa xoofama jechuudha. Horii isaa sana oofsisa. Nuti immoo iddoonni jiru eessa geessan eessa galchan jennee hordofne. Namoota isaan bira ta'an abbummaan seedii isaanii ta'anii kana isaan bira dhokfatan sanarratti yeroo garaa garaatti oppireeshinii baanee hin qabna. Qabne yookiin bifa seeraatiin jechuudha. Adeemsa seeraatiin qorannaan irratti gaggeeffamee himanni irratti baname adabamaa jiru jechuudha. Galmeen amma an jedhu kun namni sagal murtoo argatee mana sirreessaa galee jira. Nama tokko amma beellamarra jira jechuudha. Innis nama beellamarra jiru kun yeroo garaa garaatti nama bulchisiisee keessa akka buuteen isaanii akka dhabame jechuudha. Namoota bulchisiisan keessatti hirmaachuun namoota 2-3 bulchisiisee keessa akka buuteen isaanii kan du'anii jiranii isaanii kan hin beekamne warra akkas gorsiisuu fi horii hawaasa oofan kana jechuudha kan nuti tarkaanfiin irratti fudhatamaa jiru. Kun immoo cimeetti fufa jechuudha. Yeroon isaa amma yeroo nuun keessa jirru kun hawaasa kana baraaruu hawaasa kana irraa oolchuu waan ta'eef hawaasti immoo waan nanuun goonu kana dhaabbatee ganda baadiyyaa kamoo deemne nu dhukka jira jechuudha. Amma nu deeggaraa jira waan ta'eef. Hawaasi qeessaa eeggachuun misooma biyyaa fi ofiisaa irratti yeroo isaa dabarsuun malee gowwomsaa garaa garaa qaamolee biroo irratti taasisuu xiinxaluu akka qabu inspektar Biraanuun himanii jiru. Hawaasni keenya kan inni beekuu qabu waan isa fayyaduu fi waan isa hin fayyadne adda baasee beekuu qaba. Qaamni mootummaa amma jiru kun nu deeggaraa jira moo nu deeggaraan jiru kan hin jiru kan hawaasni kunis baree jira waan ta'eef hawaasni dammaqee qeessaa eeggachuu qaba. Yeroo tokko tokko amma xaawon fudhatiina xaawon amma mootummaati jedhanii akka inni galii qabeenyaa dhuunfaa isaa waliin kaafanne akka inni deddeedhaan jijjiiramne gareen kun amma gochaa jira jechuudha. Bakkoota garaa garaatti wantoota akkasii waan xaawon siyaasa of keessaa qabutti kan inni isaan kaasanii hawaasa dogoggorsan jira. Hawaasni kana beeketti dammaquu danda'u qaba. Kana qofa osoo hin taane hawaasni aanaa kamiyyuu jechuudha argeera waan ta'eef keessumaa wallaggoonni arfan sirriitti beeku waan ta'eef. Eenyutu hawaasa kana fayyada? Eenyutu hawaasa kana fayyadu kan jedhu ijaan arganii beeku waan ta'eef wareegama barbaachisaa kamuu kaffaluu dura dhaabbatanii qaama nageenyaa kana bukkee raayyaan ittisa biyyaa iddoo jirutti raayyaa ittisa biyyaa bukkee poolisiin iddoo jirutti poolisii bukkee dhaabbatanii biyya kana eeguu danda'u qabu jechuudha. Obbaraaruu danda'u qabu jechuudha. Gareen kun saamee duroomee ofiisaati gara biraatti baqatee magaalaa gurguddaa galee keessaa. Baqachaa jira waan ta'eef garee kana soorurra hawaasni nu duuka dhaabbatee yoo nu gargaare ammallee yeroo gabaabaa keessatti dhimma kana keessaa bahuu dandeenya waan ta'eef hawaasni nu duuka dhaabbachuu qaba kan jedhu sanaan kaasa of gowwomsa garaa garaa irraas immoo of qusachuu qaba jechuudha. Wantoota isaaf hin taane adda baasee beekee socho'uu danda'u qaba jechuudha. Yoo waa tokkotti dhufe maaliif nutti dhufe kan jedhu sana xiinxalee qote bulaan keenyas hojjetaan mootummaas qaamni kamuu. Bareera waan ta'eef adda baafatee waan godhu sana gochuu danda'u qaba waan ta'eef hawaasni amma gara arfaasaatti gara bokkaan roobuutti deemaa jira waan ta'eef hojii qonnasaa hojii misoomasaa irratti jabaatee hojjetee biyya keenya rakkina jalaa baasu jireenya dhuunfaasaa jijjiiruu danda'u qaba kan jedhu sana gargaaramaa fi. Odeessaalee keenya kan biroo filanneen Itoophiyaatti sarbamni mirga lammiilee yeroo dhaagariirutti sadarkaan isaa gadi bu'aa dhufuusaa. Xiyyeeffannoo guddaa akka isa barbaachisu qorannoon dhaabbilee siivilii hawaasaa garaa garaa taasisan akka mul'isu mirkaneessaniiru. Dabatu kana akka ta'an dhiyaata. Dhaabbileen siivilii hawaasaa Itoophiyaa adeemsa gamaggamaa mirga namummaa Yuunivarsaal Fireed of Riiviyuu kan dhaabbata mootummoota gamtoomaniin gaggeeffamu irratti dhimmoota dhiyaatan irratti qorannoo argatan
irratti marii taasisanii adeemsa gamaggamaa kun yeroo arfaffaa kan gaggeeffamu yoo ta'u biyyoonni walii isaanii dhimmoota mirga namummaa irratti sadarkaa kan kennanii fi dhimmoota sirreeffamu qabu irratti kallattii walii kan kennan ta'uu himee jira. Taanaan hoogganaa sagantaa dhaabbata tokkummaa mirga namummaa Itoophiyaa obbo Barasaa Abarraa akka himanitti dhaabbatni isaanii dhimmoota mirga namummaa fi dimokiraasii ijaarsa biyyaa irratti kan hojjetu ta'uu himuun guyyaa irraa waltajjiin gamaggama mirga namummaa idil-addunyaa Universal Trade of Review irratti dhaabbilee siivilii hawaasaa Itoophiyaa waliin gamaggama argata irratti mariin kan taasifame ta'uu himanii jiru. Guyyaa har'aa kanarratti xiyyeeffannee hojjechaa jirru dhimma sadarkaa addunyaatti biyyoonni garaagaraa ittiin wal madaalan waa'ee mirgoota namummaa ilaalchise UPR jedhama, Universal Periodic Review. Adeemsi kuni mootummoota gamtoomaniin kan hoogganamu yoo ta'u almost amma biyyoonni marsaa sadiif erga gamaggamamanii booda marsaa arfaffaa keessa seennee jirra jechuudha. Kan keenya marsaa arfaffaan bara kana biyyoonni addunyaa guutummaa guutuutti adeemsa kana keessa darbu. Dhimmi kunis adeemsota sadarkaa addunyaatti jiran keessa adda kan isa taasisu biyyoonni hundiyyuu bifa walqixa ta'een, bifa haammataa ta'een kan irratti hirmaatan ta'uu isaatii jechuudha. Biyyi kuni Itoophiyaa fakkeenyaaf akkuma gamaggamamtu biyya biraas gamaggamuuf mirga guutuu qabdii jechuudha. So biyyi hundiyyuu bifa walqixa ta'een waggaa 4 walakkaatti yeroodhaa gara yerootti haala mirgoota namoomaa biyya isaanii keessa jiru ilaalchisee ittiin wal gamaggamanidha jechuudha. Marsaa sadaffaa Itoophiyaan kan isheen riviyuu taate, kan isheen gamaggamamte 2019 akka lakkoofsa warra Awurooppaatti akka carraa ta'ee yeroo sana akka biyyaatti mootummaanillee haaromsa keessa galee ture. Sanaaf yaadonni furmaataa yeroo sana kennaman hedduun isaanii salphumatti kan hojjetti hiikamanii jiru, boodarra kan duubatti deebi'an. Ammoo xiyyeeffannoo osoo hin argatiin haga ammaayyuu kan lafarra harkifachaa jiran jiru. Fakkeenyaaf gama sirreeffama fi haaromsa seeraa yoo ilaalle seeroonni hedduun dhimmoota walabummaa mirgootaa irratti ugura ka'an yeroo sana salphumatti kan fooyya'an. Fakkeenyaaf seera dhaabbilee siiviikii fudhachuu dandeessaa, seera dhimma bilisummaa miidiyaa fudhachuu dandeessaa, darbee seera waa'ee filannoo laallatee fi ijaarsa paartiilee siyaasaa wajjin walqabatu fudhachuu dandeessaa. Warreen kun yeroo gabaabduu keessatti mootummaa yeroo sana humna haaraatiin haaromsaaf murannoo qabu agarsiisuuf jecha salphumatti warreen sirra'an turanii boodarra garuu qabatamaan lafarratti hojiin tokko tokko suni akka dhiphatu taasise. Bilisummaan gama seeraan argame, gama hojiitiin akka inni hin argamne wantoonni taasisan jiru isaan keessaa walitti bu'iinsi bakka adda addaa jiraachuunsaa, waraanni gurguddaan gaggeeffamuunsa wajjin wal qabatee, ammoo har'allee insekuriitiin yookaan immoo haalli nageenya biyyattii guutummaa guutuutti gahaa ta'uu dhabuunsaa, namoonni bakkaa bakkatti socho'anii jiruu isaaniillee kan gaggeeffanneef danqaa ta'eera. Dhaabbileen siiviikii illee bakkaa bakkatti socho'anii hawaasa wajjin hojii gaarii akka hojjechuu hin dandeenye danqaa ta'eera. Darbees immooyyuu labsii yeroo muddamaa waraana wajjin walqabate yeroo adda addaatti labsamu bilisummaa miidiyaa, bilisummaa yaada ofii bilisaan ibsachuu fi kanneen wajjin walqabatanii irratti danqaa ta'aa dhufeera jechuudha. Dhaabbileen siivilii hawaasaa seerota duraan akka biyyaa ture miidhamaa kan turan ta'uu obbo Barasaan kaasuun rakkoo garaagaraa kan saaxilaman akka turanis himan jiru. Akka waliigalaatti dhaabbileen siivikii dhimmoota mirgoota namummaa, dimokiraasii fi ijaarsa nagaa irratti hojii hojjetanii seera duraan tureen baay'ee miidhamanii turani. Hedduun isaanii hanga waajjira cufuutti, hanga biyyaa baqachuutti gahanii turani. Dhiyoodha kan deebi'anii dandamachaa jiran jechuudha. Seenaa waggaa 5 kan isaan qaban. Waggaa 5 kana keessatti tattaaffiin tokko tokko ni mul'ata. Suni garuu gahaadha jechaa hin jirru. Haalli isaan itti hojjetan hundiyyuu rakkoon kan xaxamedha. Hedduun isaanii humna namaa gahaa hin qabanii, dhaabbata gahaa hin ijaarree, ofumaafuu gahumsa kan hin qabne hedduutu jiru. Darbees immooyyuu ilaalchi hojiif qabanii fi haalli isaan ittiin qaamolee dhimmi ilaallatu kabiraa kanneen akka mootummaa wajjin hariiroo isaan uummatan yeroo baay'ee more of conflictuality yookaan hariiroo walitti bu'insaati, hariiroo wal ariyuuti. Sunii dhiibbaa guddaa irra geessiseera jechuudha. Inni kun kan ta'uu qabu silaa dhaabbileen mirgoota namummaa irratti hojjetan keessumattiyyuu constructive engagement kan jedhamu yookaan immooyyuu yerootti deeggarsa barbaachisuun jiraate yoo jiraate deeggarsa kennu, yerootti sirriitti mormuu jiru yoo jiraate sirriitti dhaabbatanii ragaa qabatamaa qindeeffatanii mormanii waan sirrachuu qabu akka sirratu
waan itti fufuu qabu akka itti fufu gochuu danda'uudha qabu jechuudha. Mirgi lammiilee eeguu keessatti ga'ee mootummaa isa olaanaa ta'u eeruun dhaabbileen siivilii hawaasaa waliin hariiroo uumuun waliin hojjechuun murteessaa ta'u kaasaniiru. Inni jalqabaa mootummaan dirqama guddaa qaba. Mootummaan mirgoota lammiilee tiksuudhaaf caasaa itti ijaaree nageenya lammiilee eeguuf dirqama guddaa qaba. Dirqama isaa kana sirnaan bahachuuf deeggarsi dhaabbilee siivikii isa barbaachisa. Kanaafuu dhaabbilee siivikii waliin hojjechuun mootummaaf tarkaanfii lama sadii fuulduratti tarkaanfachuudha jechuudha. Isa kana gochuudhaaf dhaabbilee siivikii akka isaan shoora mataa isaanii sirnaan bahachuu danda'anii akka michuu gaariitti lakkaa'utu irra jiraata. Dhaabbileen siivikiis gama isaaniitiin gahumsa mataa isaanii jabeeffachuu danda'uu qabu. Ofii isaaniis qulqullaa'anii hojii isaanii qulqulluu hojjechuu danda'uu qabu. Amma yeroo baay'ee dhaabbileen siivikii waa'ee mirgaa falman yeroo baay'ee himataaf kissiif akka toluuf paartilee siyaasaa wajjin yeroo isaan walitti makaman yookaan immoo paartilee siyaasaa wajjin hariiroo qaba jedhamanii yeroo isaanitti farrajaman adda addaa nageenyaan agarraa jechuudha. Isa kana kanarraa bilisa bifa ta'een dhaabbileen siivikii siyaasa kamirraayyuu walaba ta'anii loogii amantaa kamirraayyuu walaba ta'anii loogii saba kamirraayyuu walaba ta'anii mirgoota namumaaf kan hojjetan yoo ta'e mirgi namaa kan nama hundaati. Kan nama siyaasa keessa jiru hundaati. Kan nama amantaa hunda keessa jiruuti. Kan lammiilee hundaati. Sanarratti qofa xiyyeeffatanii hojii isaanii qulqullinaan hojjechuu akka qaban. Darbees immoo iyyuu yerootti dura dhaabbachuu yeroo barbaachisu waloodhaan humna ijaarratanii tumsa godhatanii waloodhaan wantoonni sirriin taane biyya kana keessa deemaa jiru yoo jiraate mootummaa tarkaanfii fudhachaa jiru irraa duubatti deebi'uu yoo qabaate yookaan immoo iyyuu murtoo dabarsuu qabu sirnaan dabarsuun akka jiraatu kan itti amanan yoo ta'e humna waloo tumsa waloo tolfachuudhaan fasanaan itti deemuun baay'ee barbaachisaadha jedhee yaadan. Itoophiyaan gamagama adeemsa mirga namumaa Universal Freedom of Review bara 2019 gaggeeffame irratti dhimmoota mirgaa 327 irratti yaadonni kan dhiyaatan ta'uu ni yaadatama. Qormaan biyyoolessaa kutaa 12ffaa bara 2016 manneen barnootaa sadarkaa 2ffaa jiru waxabajjii keessatti akka kennamu tajaajilli madaalillee fi qormaata barnootaa ifoomseera. Dhaabbatu kana akka ta'antu dhiyaata. Qormaanni biyyoolessaa kutaa 12ffaa bara 2016 manneen barnootaa sadarkaa 2ffaa jiru waxabajjii keessa akka kennamu tajaajilli madaalillee fi qormaata beekse. Sirna barnootaa akka biyyaatti rakkoo keessa jiru sirreessuu gara ministeera barnootaan hojiiwwan garaagaraa wayita hojjetamutti argama. Hojii hojjetamaa jiran keessaa inni tokko sirna barnoota haaraa hojiirra oolchuun aannan qormaataa hambisuun isa ijoodha. Aannan qormaataaf gowwoomsaa ittisu qormaanni biyyoolessaa kutaa 12ffaa bara 2014 irraa eegalee yuunivarsiitiiwwan gaggeeffamaa tureera. Qormaanni waggoota lamaan darbanitti kenname hawaasa barnootaa irratti rifachiisuun bal'aa uumee jira. Haa ta'u malee yuunivarsiitii keessatti qormaati kennamu galma ka'amee raawwii fooyyaa galmaa'oo ministeerri barnootaa ibsa baaseen beekseera. Kana walqabatee daayirektarri olaanaa tajaajila madaalii qormaataa barnootaa Dr. Isheetuu Kabbadaa isaatiitti akkamanitti qormaanni biyyoolessaa kutaa 12ffaa bara 2016 kan yuunivarsiitiiwwanitti kennamaa ta'uu ibsuu baatu yeroo sadaffaaf immoo baatii waxabajjii keessa kennamuuf qophii barbaachisaa xumuruu dubbata jiru. Daayirektarri muummichaa kun akka jedhanitti galmeen barattootaa xumuruu ibsuun barataan hin galmoofne qormaata fudhachuu akka hin dandeenyes himaniiru. Dhimma barnoota sababa walitti bu'iinsaaf sababoota adda addaan qormaata hin fudhanne naannoo isaanii jiruutti haal duree barnootaa isaanii mijachuun qormaata kan fudhatan ta'uu ibsaniiru. Qormaata bara kanaa waggoota lamaan darbanii wajjin wal bira qabame yeroo ilaalamu hojii maataa fi qophii fooyyeensa agarsiisaniira jechuun daayirektarri olaanaa kun dubbataniiru. Egaa hordofta keenya odeessaalee torban kanaa kan isin biraan ga'e Anaa Addisuu Abbabaati. Qophiilee miidiyaa bilisaa uummataa saatalaayit televizyiinii Itoophiyaa wajjin turte gaarii.